Bishaan ni barbaaddaa? Eeyyee. Homaa miti hin sodaatin. Tole. Tole. Daqiiqaa xiqqoo naaf kennuu dandeessuu? Ofii koo faana haasa'uun barbaada. Amma sirriitti nagaa kooti. Sodaattee otoo hin taane xinnoo isheetti hin tolle jechuun wanta har'a isheen nyaatte itti hin tolle natti fakkaata. Dhugaadha uffanni kees immoo sirriitti ni beeksisa kana. Galatoomi, thank you. Tole egaa carraa gaarii siif haa ta'u. Galatoomi baay'ee galatoomi. Haa ta'u. Tole, qindeessaa hojii isaanii xiyyeeffannoon hojjetanii fi hedduu barbaadaman keessaa tokko waan ta'eef anaaf dhaga'uu dhumti isaa iyyuu waan guddaadha. Na gargaara jedhee yaada. Yookaan sirba filachuu irratti wanta isheef mijataa ta'e filachuu irratti sirriitti otoo itti yaaddee fi waan fooyya'aa nan qaba jettee wantoota akkas akkasii itti yaaddee dabalataan marsaa itti aanutti carraa jiruun waan nutti agarsiistu osoo fidduu dandeesse natti tola. Kanaafuu hin dabarre jechuudha marsaa kanaan. Rakkoo hin qabu.